Rasuulli miidiyaa qaban. Miidiyaan isaanii gara afurii miidiyaa dabarsan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tokko azaana fayyadaman. Azaanni miidiyaa guddicha haga har'aatti ture. Ummata bittinnaa'ee, kaan suuqii jiru, kaan gabaa jiru, kaan qonna keessa jiru. Allahu akbar, Allahu akbar jechi dhubaanan dhaata dhufe. Miidiyaa yaamicha guddicha haga har'aatti. Lammaffaa, Nabi Muhammad minbara qaban. Yoo rakkoo wahii, ajandaa wahii, taatee wahii dhuftu, ummata keessa lallabsiisanii ummanni guutuun dhufee minbara gubbaa bahanii haasa'u. Osoo minbarri hin dalagamin dura madabii takka jirti masjida Nabi Muhammad keessa, madabii biyyee walitti tuulanii achi gubbaa taa'an Rasuulli muka wahiitti hirkatanii xiqqoo ol ka'anii jechuudha. Erga minbarri dalagame minbara san gubbaa haasawan. Xalayaa qaban Rasuulli Rabbii xalayaadhaan osoo Makkaa hin bahin dura gaara fayyadaman Nabi Muhammad wayita ergaa dabarsuu barbaadan. Gaara gubbaa ol bayanii, gaarri viidiyoo fi awudiyoo illee wal bira dabarsa gaarri gubbaa. Ol baatee wayita jettu sagaleen keellee ganda hunda wal ga'a, ijaanillee uummanni dhufe guutuu si arga. Viidiyoo fi awudiyoo guutuu qaba jechuudha, gaara gubbaa dhaabatanii ergaa dabarsa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warri Kisraa fi Qaysar xalayaa chaappaan qabne hin qeebaltu jennaan, chaappaan maali jedhanii gaafatanii, chaappaa bocanii fi Allahu Rasuul Muhammad jedhu bocamee chaappaa sanii irra dhahan Rasuulli qubee. Teknoolojii gadaa sanii yoo akkana lakkoofne sa'aatiin nuun deema. Teknoolojii yeroo sanitti qaban guutuu achirraa saayintistoonni Islaamaa.